Wallaahi lubbuun tuni gaafa dhalatte duute. Homaa ani kan amma sodaa isaanii hin qabu. Eega ta'ee egaa ana qofa osoo hin taane maammee akka ajaa'ibatti barbaadaa jiran waan ta'eef isa doorsaa jiranii akka ajaa'ibatti isa doorsaa jiran ammaan tana kun ani beellama waliin qabnu diiganiitiin jala ejjennoo biraa fudhachuudhaaf ka'anii waan akka laaptooppii kaameeraa hundi harkaa caccabsan waan ta'eef kanaaf hordoftoota keenya an kana hunda dhiiseetiin nagaa filadhe ture garuu nageenyi isaaniif hin taane. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtu hordoftoota keenya baga jiraattan. Dhiifama gaa isinirraa bubbuluu kootiin dhiifama isin gaafachaa hordoftoota keenya gaa waan irra geenye isin beeksisuun qaba ture. Dhiifama isinin jedha. Haa ta'u garuu waan bubbuleef isinillee yaadannii hubattan jedheetiin abdadha. Sunis maali yoo kayyattan taate akkuma beektan gaa araaraa jennee dubbiin barbaannu jedhanii gaa araaraa jedhanii jedhee abdiin yeroo takka dubbatee jiratu waan ta'eef hamma kun bakka sanii deemaa jira ture bakka araaraa sanii isinitti himnu keessoo keenyan fixannaa waan kana odoo miidiyaa irratti ol hin baafne dubbii kana ofirraa gabaabsine jennee dubbannee turre. Haa ta'u garuu immoo akka nu yaadne hin taane waan ta'eef dirqama hordoftoota illee beeksisuun qabaa osoo hojjennoo tokkotti hin fudhanne waan tokkotti hin dabarree kan hin jedhu saniin har'a waan kana qabadhee isinii dhufe wanni qabadhee isinii dhufe gammachuu miti. Maaliif haaraan hin mijoone haalli hin tolle waan ta'eef kanaaf hordoftoota keenya. Ani dhugaa rabbii maaliif kabajaa ilmaan Oromoo qaqqaaliiwwan araara buusaadha. Hedduu warri nuun cinqamaa turtanii fi warri nu wajjin rakkachaa turtan hundinuu araara buusaa jedheeti jennee jettanii nu gorsaa turtanii karraa kafaladhu jedhellee jira. Haa ta'u garuu ani immoo gara araaraa kanan filadhee osoo qabeenyi kiyya akkasii caccabee maatiin kiyya akkasii rabbashamee na booda wanni badiin hin jiru maatiin haati manaa kiyya na dhoysitee naa himuu diddee an garuu viidiyoo irratti hin arge san malallee immoo waan osoo viidiyootti ol hin baasinuyyuu waan balleessanii jira waan ta'eef sunis maali ka'utti taate waan akka laaptooppii kaameeraa hundi harkaa caccabsan waan ta'eef kanaaf hordoftoota keenya an kana hunda dhiiseetiin nagaa filadhe ture garuu nageenyi isaaniif hin taane wanni isaan fedhan ulee fedhan waan ta'eef akkuma isin jedhe na wajjin qabsoo fedhanii amma lubbuutii dhabama malee dhugaatti isaanitti harkan kennu ani araara irraa qeebala jennaan sodaa se'anii beeytanii kanaaf an amma saniifillee miti sodaan gaa lubbuun gadi hin baatu ol baati maleedha. Wallaahi lubbuun tuni gaafa dhalatte duute homaa ani kan amma sodaa isaanii hin qabu. Eega ta'ee egaa ana qofa osoo hin taane maammee akka ajaa'ibatti barbaadaa jiran waan ta'eef isa doorsaa jiranii akka ajaa'ibatti isa doorsaa jiran ammaan tana kun ani beellama waliin qabnu diiganiitiin jala ejjennoo biraa fudhachuudhaaf ka'anii ani garuu homaa rabbiin eegaa ilmi namaa takka na godhuu hin danda'u. Kanaaf hordoftoota keenya isinillee naa beeka dhugaa rabbii maali namni yoo kabajaa godhaniif kabajaan hin ta'uufi kabajaa san ofirraa buusaniiti didanii ani karaa nagaatiin haa xumurruu eega jennee eega karaa nagaa xumurre isaan jennaan illee koottaa duyda bal'aa isinii qabaa nagaatu caalaa ilmaan Oromollee bakka hundaa'uu bilbilanii kunis bilbilee kun gorsaan kun immootu koomantii jalatti illee araara buusaa araaraatu caala jettanii hedduu dubbachaa jirtan waan ta'eef anillee faana keessan jala deemeetiin dubbii tana akka araaran dhumtu yaaleen ture. Haa ta'u garuu maanguddoonni jidduu jirtuu fi warri maanguddoonni jidduu jirullee harka darbanii akkasitti isaan illee salphisanii dheessanii didanii. Haa ta'u garuu ani immoo Rabbi galanni isaa ga'u, ilmaan Oromoo ni kabajaa, manguddoon ni kabajaa, ilma nama guddaati, ilma jaarsa biyyaati. Nama guddaa jalatti hin guddadhe. Ani waa irratti tankaarfitti illee hin jarjaru. Maaliif hoggaa jettan, nama kana fixachiiseetiin eegasii gara tankaarfitti dabra. Amma dhugaa Rabbi, Abdii fi Nasraddiin, dhaamsan isinii dhaamu deema. Dhaamsan isinii dhaamu. Eegana barbaaddan ani karaa nagaa filadheetiin araara buusna isin jennaan, araara illee isintu na kadhate, uma maanguddoo illee isintu natti erge. Eega karaa nagaa diddan du'eetiin dhaba malee hangan isinirraa kaffaladhutti, dhugaa Rabbi, hanga isinirraa kaffaladhutti of duuba hin deebi'u. Maaliif? Isintu na dubbachiise. Nama tuttuqanii tuttuqanii nama dubbisaniiti nama jalaa dheessuun hin jiru. Tamaam. Eega nama jalaa dheesse giddiin quba afaan keessanii akkan dubbadhu na gootan jechuudha. An callisee jennaan. Maarree egaa eega akkas taate gaa waan balleessitee fi Abdi keessaa'uu, Abdii fi Nasraddiin, waan balleessitanii fi waan raawwattan hunda takka takkaan naa lakkaa'ati, hunda sanuu kafaluuf teessanii, inshaallah, abdii Rabbi kafaluuf teessan. Eega dhugaan isin didde dharatu isin oofa. Karaa eega dhugaan deemuu diddan karaa isin beeytanitti hin deemaa jechuudha. Tamaam. Maamillee qabbaneessee akka dubbiin tuni kara nagaatiin dhumattu jedheetiin maamillee qabbaneessee, dachaas illee akkasuma qabbaneesseen ture. Garuu na salphiftee jechuudha jalattiin, akka nama hiriyaa kiyya ganee na godhuuf kaate. Garuu isin hin milkaa'u, ammallee isin hin milkaa'u. Maaliif hoggaa jettan, karaa kanaan isin eega karaa nagaa diddanu, wallaahi nagartaniimi, karaa nagaa eega diddan akka isin beektan isin wajjin deemu, akka isin barbaadan jechuudha. Kanaaf harka kiyya seenuuf teessanii, gaafa harka kiyya seente Abdi keessa'uu fadhiidoo garaa raqaa kana shirri ati xixxuu fi onnee hin qabne saniin shira xaxxaa, ati ofii waa kophaas baatee waa namatti hin dubbattu, nama duuba deemteetiin shira xaxxa, gantuu wayii, waan gadhee qochumaan garaa guute. Tamaam, si arguuf hin ta'a inshaallah. Abdi Rabbi harka kee seenuuf teessa Abdi. Tamaam, hin dagatinii jechuudha. Waan inni asii jechuu barbaade, hin dagatinii, kana ofitti himi, akkaan si qabu, akkaan bakka feente, bakka seente illee yoo seente akkana jalaan baane, sii fi Nasraddiin illee kana ofitti hima. Tamaam, eessa huna jalaan dhayxanii. Kanaaf jireenya ilmi namaa kun isii yoo kabajaa godhaniif ka kabajaan hin taaneef, yoo mirga kennaniif mirga ofii, mirgaa fi dirqama ofiitu namni hin beekne maal godhaa addunyaa kanarra deemaa? Yaa'ee mirgaa fi dirqama kee beeki. Duraan dursee nama doorsisuun duratti Mahaammadiin aanaa miti. Mahammadii waa takka hin gootan, ana dura dhabamsiiftanii malee. Dhugaa Rabbii, maaliif Mahammad jechuun ana jechuudha. Amma kana booda jechuudha, Mahammad jechuun anaa jechuudha. Tamaam. Kanaaf wallaahi ilaahunu amma ala keessan deemaa jira, ala keessa deemeetiin isin barbaadaa jira. Mee bakka jirtanii kootta. Keessattuu kana jala hin baane, kana of hubadhaa. Dhugaa eega dhugaa feetan laalaa, shukran eeqe. Eegaa dubbii barbaadan eessattuu akkana jala hin baane, kana ofitti himaa isinin jedha. Irra deddeebiin isinin jedha jecha kana. Tamaam. Garuu an kabajaan isinin godha, bakki an isinii kaa'e, qoodan isinii kaa'e, nagaan isinii filadhe. Eega nageenyi isinii taane. Egaa nagaa labsina jettanii nama booda gara galtanu. Kanaafuu gaa walitti gayyaanaa isin jedha. Bakka seentan illee seentan kolliif nun taane. Tamaam. Wallaahi kolliif nun taane. Yoo dhugaa feene ka wal dhiifnu hin taane abadan. Kun har'a maaliif lubbuun tiyya hin dabarre? Gaafa san gaafa isin harka jiru akkasitti huccuu narra cirtanii dachii fi samii ol natti ol fakkaatee ture. Haa ta'u, wallaahi odoo san du'e irra naa wayyaan. Tamaam. Har'a garuu gocha isin dalaydan kana kanin isin irraa kafalu ta'a. Inshaa Allah abdii rabbi. Amman dubbadhu nama lafa dhiite fakkaadha yoo akkanatti dubbii kana dubbadhe. Tamaam. Wal agarraa jechuuf isin jedhe, wal argaa, wal arguuf teenya. Tamaam. Hin agartaniini. Muhammad qophaa'e, qabsoodhaaf qophaa'e. Dhugaa rabbi dubbii tana laaftutti finna jenneetiin dubbannee turre. Egaa kabajaan isaanii hin taane dhiifama naa godha. Wallaahi anatu isin qabbaneessee ture. Ijoolleen tun mee har'arra boruu of beeyti jedhee anatu akka silaa tankaarfii fudhannuun abdii isinii fi Nasardiin illee gola golaa gurrus isin natu isin dhoorge. Kanaaf dhugaa jettanii jara kana namanii jettanii isin natti himuun keessanuu dhugaa ana amantummaa dhabeetii miti. Waa takka na godhuu hin dandeessu. Gaafsan illee maraan na qabdan na qabde malee adda isii waa takka na godhuu hin dandeessu. Ani garuu irraa hin kaffalaa, na obsaa isin jedha. Wallaahi bakka isin jirtanii, mana isin jirtanii, gola gola isin jirtanii isin baasa. Tamaam. Raqa wagaraa raqaa hundi isii hundi isiitu waraana Nasraddiin olaa abdii isinillee waan gadheewwan harka na hidhamee anaa lafatti na argattan malee sila xabaman isin godhe uumama bas eessarree na hidhame namni harka namaa jiru waa takka gochuu hin danda'u. Rabbiin harkana isin harka na baase galata maammee fi dachaasi. Tamaam. Garuu wali gayyaana isin jedha, kunoo naa hubadhaatan. Kanaaf hordoftoota keenya, amma gara manaatiin deemaa rabbi jedhe. Maama illee natti kottu jedheeni itti bilbileetiin jira. Manatti wal agarraa kottuun jedheeni inni illee gara kiyya dhufaa jira waan ta'eef inshaallah maalirra akka geenye ka waliin ka isinitti himuun ta'a isin jedha hordoftoota keenya. Kanaaf turtiin keessan ammallee nu waliin haa jiraatu isin jedha. Du'aa naa godhaa, rabbi si bira haa dhaabatu jedhaati du'aa naa godha. Tamaam. Bye bye.